Ati dhiisi, ati waan gaarii yaaddee fi amala mee isirraa baradhu, ati barnoota isirraa baradhu, si haa barsiisu, si haa Kanarraa moo? Kanarraa moo? አስተምሪያት፣ አስለምጃት በደንብ መከሪያት፣ አስለምጃት እሺ። Maal walgadhiisa waliin hammatina Gattaa walgadhiisa. eegaati jaartii yamaa. Maal isee fungee kana ammattaan hunda teessee immoo Ay. Ani jaartii Mana keeti gali, mana dhufee si hammadha. Mana keetti gali. Haa ta'u kaaree. Mana keetti dhufee si Hin galu. amma mana isiiti guyyaa isii dhuftee hin balleessin. Maal hin Jalaan balleessin? balleessin ati tole na aarin ati barsiisuu waa hundaayyuu. Asiin ta'a kunu naa hammadhu lalle. Sirriitti naa hammadhu. Ee na dhungadhu bara na dhungadhu na kajeelu na dhungadhu as. Si dhungadha. Ee. Awaa jaartii si lidu bar si dhungadha. Kana na dhungadhu. Boqoo miti afaanu si dhungadha waan rakkoo. Ara kaameraan jira. Maal? Ati guyyaa kaameraa keessatti Saayidoo maas gidduu hin yantee jechuun achi teessama. Eessa? Gidduu as gubbaa ta'e kottuti. Maal rakkoo qaba? Maaliif? Indee rakkoo qaba ee kaas gidduu keenya taa'uu qabdaa barati. Nee kottas ta'e indee. Maal jechuudha kun immoo dhugaa muudii hin taane wallaahi kottas ta'edha. Gidduu keessa maal? Demoo harka irraa fuudhi maal akka ammattamaa wal ammattanii bultanii ni Osoo fakkeenyaaf hayyuu osoo heerumte dubartiin kamtuyyuu dubartii Sa'idoon qammase osoo heerumaniyyuu dhokatanii dhufanii Sa'idoo wajjin wal arku malee Sa'idoo irra gonkumaa adda ba'uu hin danda'an. Eenyumtu asii Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya bakka jirtanitti nageenyi keessan isinii haa baay'atu isiniin jenna. Viidiyoo yeroo darbee har'a maaliin dhuftee yeroo naan jettan yeroo darbeellee viidiyoo wayii Hawwii wajjin dalageetiin ture. Viidiyoo sanillee isinii gad lakkiseetiin jira. Hawwiin ulfaa jetti jechuudha. San gaafachuudhaaf wanta baay'ee itti himellee gorsellee in gaafadhee naa haa himtu dhugaa naa haa himtu jedhee kaameeraa dho'iseetiin gaafadheetiin ture. Garuu isiin natti himuudhaaf hayyamamtuu miti, natti himuu hin dandeenye jechuudha. Yeroo dubartiin ulfooftu nullee ulfoofnee hin beekna jechuudha. Mallattoo garaagaraa qabdi jechuudha. Isiin immoo mallattoolee san homa takka irratti arguu hin dandeenye. Sanumaaf shakkeetiin bakka natti himii minaamin jedhee akka dubartii takkaatitti si gargaara. Dhuga jirtu natti miti Sa'iidiin yoo sodaattellee ani isa si amansiisaa. Dammoo yeroo ulfa taate dhuguma yeroo osoo ulfa taate inni yeroo mana yaalaa haa deemnu siin jedhu maaliif diddaa? Maal rakkoo qaba? Maa isarraa ulfooftee miti wajji deemtee maramarsiiftee bakka wanta jiru isuma wajjin laaluu qabdaa jaarsa kee waan ta'eef yeroo isaayyuu sodaattee wajjin deemniti wanta jiru hundaa wajji ilaallaa jedheen. Isiin immoo kana hundaa natti himuuf na didde jechuudha. Hin ta'u ee maramarsiisaatiin jira. Eshi wanta jechuun yeroo ulfooftee wanta si barbaachisu hundaa fudhataa jirta yeroo jedhuun deemeetiin fudhataa jira. Wanti na barbaachisu tokko illee hin jiru naan jetti jechuudha. Maaliif akkana goota? Adda kee maaliif erga dhugaayyuu ulfataate adda kee maaliif deemtaa? Jaarsa qabdaa. Ishi yeroo isaayyuu sodaattee wajjin haa deemnuu jedheen jechuudha. Na diddee. Kanaafuu bakka ani immoo ulfaa miti jedhe jechuudha. Bakka ulfaa miti ulfa natti hin fakkaatu ammallee taanan yeroo darbellee jedheetiin jira. Ammallee taanan ulfa natti hin fakkaattu. Kanaafuu kilaasii takka kireeffatee fi adda ofii galuu jirti jechuudha amma. Kanaafuu ani immoo baay'ee cinqameetiin jira. Ani mana kana keessa adda kiyya jiraadha. Isiin immoo sanuu ulfa jettee haasoftii mee osoo taateyyuu ulfa jetteetiin haasoftii ulfa osoo ta'uu baatteellee dubartiin takka sanuu osoo jaarsa qabdu jaarsa hojii walii galuu dadhabdee jechuudha. Adda isii yeroo mana biraa keessa galtu baay'ee ulfaata jechuudha. Akka ani mana kana keessaa isii baaseetitti natti dhagamu jira. Isiin na duraas jirti jaartii isaa ta jalqabaati ani isirraan aanee dhufe jechuudha. Kanaafuu silaa isiin mana kana keessa jiraatu qabdi jedha jechuudhaan. Amma yaameetiin jira yeroo dhuftee wanta jiru dhugaa jirtu osoo natti himtee Sa'iid illee itti himee baqa wanta jiru hundaa hubachiiseetiin mana kana keessa osoo deebitee wajjin galle an baay'ee tokko natti tola. Kanaafuu wanta jiru hundaa kan wajji ilaallu ta'a. Ayyuunuu galgala galgalan dhufti firaasha as bira hafteeti yoo barbaadde asirra rafteetiin baate jechuudha. Amma ayyuu reefu tana ganama baate isiinuu hin deemti hin dhufte ayyuu jechuudha. Hawwiin garuu kilaasii takka adda ofii kireeffattee galaa jirti jechuudha. Sa'iid amata tokko kilaasii mana san keessa yoo hin jiraatin qormaata mana san keessa jiraatu qabdaa minaamin jedheen jechuudha. Yookiin qormaata san taraa minaamin jettee saniif ta'ullee danda'a. Garuu baay'ee tokko ulfaataa osoo dhugaa jirtu natti himtee gara manaatitti deebitee an baay'ee tokko natti tola. Kanaafuu hin dhuftii hin gaafadhaa ammallee ka wajjin laallu ta'a. እኔማ እየገባሁ ነው። ግቢ። ደህና ነሽ ግን? ለምን ጠራሽኝ ግን? በሰላም ነው? በሰላም ነው የጠራሽኝ ግን እንደዚህ? አይ በሰላም ነው የጠራሁሽ። ደህና ነሽ አንቺ? እኔማ ደህና ነኝ አልሐምዱሊላህ። ምን ሆናለሁ ታዲያ? እንዲሁ ናፍቀሽኝ ነው እኮ። በጣም ጣውንቴ እኮ ነሽ። እንዴት እናፍቅሻለሁ? እንዴ ጣውንቴ ብትሆኝ እንዴት አትናፍቀኝም? አይ አትናፍቂኝ። ጣውንትነትና መነፋፈቅ እኮ በጣም ነው የሚለያዩ። አታውቂም እንዴ? ምንም አይለያይም እባክሽ፣ አንድ ነው ያው ነው። ቆይ ቆይ ግን ሀዩ ማታ እዚህ ያደረችዋ? አዎ እዚህ ነው ያደረችው። ለዚህ እንኳን አይደለም የጠራሁሽ፣ ግን ደግሞ ቁጭ በይና እስቲ እናወራለን። እኔ ለዚህ አይደለም የጠራሁሽ። አሁን ደግሞ እቀመጣለሁ እስኪ። Waan si yaameefi Garuu qo'eeti kan yam takkatti dafii kottu kanaan jette nagaumaani moo jaarsi kiyyan dhukkubeen. Jaarsa kee hin dhukkubne lakki. Ishi maakkatti na yaamte ariifattee waarre maakkatti ariifattee na yaamte sida. Laa ariifannee illee si yaamne bar jechuun kottu si barbaada sin jedhan. Akkoo akkan jennaan immoo Sa'idoon kiyya maal ta'e wanta hedduu yaade bakka. Akkas yaaddee lakki akkas yaaduun sirraan eegamu. እንደውም situ adda galaa jira waan ta'eef amma nutu si yaadaa jira. Akkasii. Waa'ee keessa nu Na yaachisa yaadanii malee. duutanii na yaaduun akkasii miti. Ishi rakkoon qaba na yaadanii jirtu jennuuti. Atamma dhimmaafin si barbaadee kottu naan jette. Dhimmaafan si barbaada jechuun si waanuma si fayyadu jedheeti yaada wayiitii naa dhufee yaada saniin immoo yoo walii galee bakka waan si fayyadu jedhee waan yaadeef. Ammati qoyi bakka Sa'idoon hin jirretti kan na yaamte maal yaaddeetu? Indee maal yaada? Sharrii yaaddeeti moo? Sharrii maaliif yaadama? Jechuun inni deemuu isaa isa beekte ati inni Hin jiru mana keessa hin jiru. Hin jiru kaa'ee koo hin jiru garuu hin dhufa kaa. Maa akka achi dhaaf barbaadde dhufa jaarsi kiyya sila. Ishi dhimma keetti gadi mana yaamte dhimma keetti gadi. Kanaafuu hin jiru minaamin jedhiin kaa. Nima dhufa inni illee yoo barbaadde bilbilee yaamuu danda'a yoo barbaadde jechuudha. Ani amma wanta si barbaadeef jechuudha. Adda galaa jirta. Manni sitti tolee qabu? Natti tole, akka ajaa'ibatti natti tolee. Inumaayyuu eda Sa'idoon kiyya dhufee egaa yaa እንግዲህ ani wanti takka illee qabu beektaa miti iccitiin kanaaf si gidduu iccitiin hin jiru na bira dhufee halkan edaa egaa na bira taphatee maal jedhee shaayii bunaa jedhee buna danfisee fi ምናምን ከዛ na bira bulu jennaan hin bulu jedhee nagatee deeme. Maaliif? Hin beeku na bira bulu jennaan hin bulu nan jedhe maaliif jennaan bakka jechi mana itti tolle beektaa. Manni xiqqishuudha kalaasii tokko tokko waan taateef xiqqishuu waan taateef bicha jiraame natti hin tolu jedheetuma baay'ee jedhee. እና በቃ itti ture baay'ee egaa inni kan na bira hin bulleef manni xiqqoo waan ta'eef eecha galaa eecha bula jedhee ani isa hordofuu hin barbaadu si galee jiraamti isa hordofuu illee hin barbaadu waayizawee garuu immoo hayyuun edaas bultee miti hayyuun. Isiin asuma bultii mi'a ganama. Adurree sana ati mucaa kana ani ariitu garuu hayyuu manaa qoy akkamitti asirra irratti numaayyuu bakka ishiin bara. Immoo shawii abultu abultu. Ayi abultu bulteetiin deemti waan biraa maal naa gooti maal godhaafan? Saayidoo wajjin namaa godhanu. Maal godhamma? እሺ dhimma keetti galchi maal yaamte dhimma keetti yeroo galtu jechaadha. Dhimmi kiyyammaa jechuudha. Kun adda galaa jirta ati ilmoo dubartiitii osoo dhukkubee osoo si dhukkubee illee akkasii namni si ilaalu hin jiru fagoo jirta waan ta'eefu amma dhugaa jirtu nutti himtee osoo Saayidii wajji mana yaalaa deemtanii mucaallee wajji maramarsiistanii jettanii. Lakki inni hin ta'u dhugaa rabbi. Mana kanatti galtaa wajji deemuu dandeettanii ka jedhu. Mana kana keessa galuu natti nu ulfaanne mucaa bar. As keessa galuu natti faasisitti dadhabsitti barbaada. As keessa jiraachuu anaaf baay'ee salphaadha la. Kanaafuu Ani ala keessa deemuu dharraas keessa buluu hin qabu laasii galee jiraamti. As taasisa hayyuun rafa ani bakka kamiin rafa maarree. Moo ala kilaasii ala keessa rafareen moo waan Maa taane. Kilaasii baay'ee jira mi duraayyuu achi kilaasiiwwan keessa galaan turre aga bakka ta'u biraa malee amma abbaan mana kee ijaartolii hundumaa walitti qabatee yaas yeroo bulan achiin gadi ba'ee bulaa silaama hinde. Maati jaartii isaati miti. Kanaafuu osoo wajji deemtanii wajji maramarsiiftanii jettanii. Lakki inni hin ta'u inni hin ta'u inni hin ta'u. Maaliif hin taane? Gonkumayyuu yan Saayidoo faanas si fanas deemee daa'imni kiyya ilaalchisu. Daa'imni kiyya immoo si jammar baay'een isaanii immoo commentii yeroo kan ilaalu hawwiin ulfaa miti in sobdii in kijibde jechaa jiru waan ta'eefu annu gaa dubbachuudhaaf kan kijibaallee hin jiru yoo illee kijibuu hin barbaadu garaan kiyya egaa bal'aa waan ta'eef gara gonnitti illee ulfaa'uu hin danda'an beeka bula. Akkamitti garaan keetillee asirraa achiin siqu walii. Kun siqa kana kun amma nagahee bara kun amma nagahee kana anu amma nagahee bara. Aha bal'aa waan ta'eef gara akkas deema. Ee gara gonnitti ulfaa'uu danda'a maal beekamu bara. Akkasii. Ee. Ji'a meeqare? Ji'a meeqa? Egaa amma ji'a 3 xumuriitiin jira ji'a afuraffaa keessa galaa jira. Ulfi keetirrallee ulfi keetis kanarraa waliin siqu jiini keetiif sadii fi afur irraa waliin siqu sila ulfummaan kee kun akkamii qora? Ulfi kiyya immoo ulfa ajaa'ibaatiin immoo bakka jiraa miti ulfiin ani immoo qalloo waanta ta'eefu narraa beeksisuu dhiisuu danda'a. Dirqama ulfi bar akka fiinyatti akkasitti goxaramu bar fiinyaa miti garaan kiyya akkasuma kan goxaramu bar. Inde. Qas qas jechaatuma. Barnullee ulfoofneeti ni beeknaa bar waan dubartii ulfaa waan yeroo dubartoonni ulfaa waan ta'anii fi waan godhan ni beeknaa bar. Maa wal Haa ta'u malee anis jechi jira miti, inni dhoske malee wanta hedduu nan kajeela, wanta hedduu nan barbaada. Egaa garuu immoo Maaliif dhooftamu? Maal dhoofta? Maal? Maal dhoofta reen yoo kajeelte maal dhoofsitaa jedhama. Maal ani sila bakka yaada dhoska bakka. Maaliif yaaduma dhoofta? Maal goota ree bakka. Akkasii. Amma mee sin barbaade jettee turte. Koo ani koo kanumaaf si barbaade ree waan biraa. Kamiif? Silkii si deebise? Sayidoon kiyyemu. Natti seeka edinaa fidee ture. Wajjin taphannee wajjin turree. Egaa booda keessa. Osoo silkii kee isin naan kennin isinii kennaami silkii. Mucoo silkii kee bakka isheetti gattee kaatee immoo silkii keenya akka nuuf kennine barbaaddee qoy naaf hin galee maal jechaa jirta qoy mucoo. Lakki dhiisee isa gaafa. Jalqabarra silkii kee yookaan as keessa bu'ee yookiin immoo bakka ta'ee jira miti barbaadiitii fudhatu keetiif malee nu hin galchu. Bakka dhiisee gadee barsinii deebisee. Dhiisi baga dhiiste. Dhiisuun kee immoo wanta guddaa na fayyadama dhiisuun kee. Dhiisi. Maal si fayyadamee maal? Bakka dhiisi dhiisi dubbii baay'isuu illee barbaadu baay'isuu kanaafuu dhiisi bakka baga badee bakka dhiisi. Maasa yeroo qabeenya qabaamti si bitu barbaadna. Seedoon qarshii qaba hojjechaa jirre kun mana amma kanallee si bitee jira waan ta'eef silkii si bituun salphaadha. Siif haa bitu silkii. Salphaadha. Ganaa wacii meeqatti si eeggata kana daa'ima kiyyaa. Keessanii ani waan hin taane birrii irraa baasisuu hin barbaadu. Ahaa, anaaf hayyuuti akkasumas yeroo qarshii baasise jechaadha. Annaa imaan ree. Maal mucaa fungoon akkasiisidha. Fungee fokkattuu wayii sharaafa. Ati amma mana kiyya dhuftee na arrabsullee mirga hin Mana qabdu kiyya jedha. qofa miti. Mana jaarsa kiyyatti kun kiyya Ana qofa miti. kabajaan siyaame kabajaan natti haasa'e. Okay, ani isin Yeroo kabaja. baay'ee irra deddeebitee na arrabsitaa hima si jalaa callisa. Garuu namni maaliif na jalaa callisaa jedhii beeki. Ani amma wanta siyaameef kana. Okay, maa calliftee ana da'a nagalee bakka adii isaan mammee bakka kan dhufne yaamte jechaadha. Sayyidoo wajjin mana yaala deemuu dhufne. Kunoo mana yaalaa adduma tiyya deemaa ምናምን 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 jetta bakka hin deema ofiin deemaa naan jetta maaliif adda kee deemtama isa wajjin osoo deemte bakka adda addaa si fiduu danda'a bakka guddaa fidee si marammarsiisuu danda'a. Amma osoo garuu qo'e hawi osoo akkanatti inni si kadhatu osoo si haa fiduu siin jedhee si kadhatu kana ati diddee osoo macarasha irratti ilmoo hin taane osoo dhalte si hiikaa barsa idoon hin beektu kana. Anji mortuu maali kun silaa maas daa'ima kiyyatti ganaa daa'ima dhalannetti ganaa natti mortaa mora. Maali morri ree waan naan dhugaa jirtu sitti. Tish kijibdu sayidoon siigaa maal maal jettee daa'imni kun dhalatus dhalatuu baatus an ulfatee ulfatoo baadhee siin gashu sayidoon osoo asiin murtee miti osoo asiin murtee iyyuu na hiikuu hin danda'u. Si galee jiraa miti? Dhalatuu baatus. Daa'imni as keessa jiraatus jiraachuu baatus sayidoon yoomi tasuma nan hiiku tasuma Sinii du'ee malee sinii tasuma nan hiiku. Yeroo daa'ima hin taane dhalte hoo osoo inni akkas si kadhatu mee bakka Bakka barbaade rabbiin natti kennee nan guddifadha allaqa bakka. Rabbi koo sii kenne garuu immoo rabbi ka sii kennu sana ati waan isa barbaachisu godhuuf hin qabdu ree. Yoo imaaniyyaati maal sitti fakkaate gowwaadha ganaa siin galle jechaadha. Maali? Ila ani Sayidoo kee surprise gochuun barbaade. Surpriseiin kunis immoo maal yoo jettee ani Sayidoon osoo dhiira naa dhaltee waancaan si shallama bakka waan waancaadhaa oliin si shallama waan naan jedheef egaa rabbiinumti kan dhiira naaf godhu dhiira yoo naaf deessee shillimaata ni qabda. Akkasiin jedhe. Badhaasa guddaan irraa qabda naan jedhe. Kanaaf iyyuu egaa saalli kan beekamu immoo shamarra moo dhiira kan jedhamu kun immoo kan beekamu yoomidha? Yoo ji'a 5 guutedha. Yaa ji'a 5 guutee booda achiin booda dhiira ta'ee dubara kan ta'e. Dhiira ta'e dubartii ta'e ka kennu eenyu rabbi sii kennaami maa rakkate maati ulfa kee ta'uu isa wajjin deemtee yeroo marammarsiiftee bakka ji'a shanaffaatti osoo wajjin beektanii maa rakkoo qaba dubartii taate dhiira taate rabbi sii kenne bakka. Akkas miti. Inna. Ee akkasi gowwaadha beektaa. Ani dhugaatti gaafa ji'a 5 guute ji'a 5 guutnaan Sayidoo biyya dhufee dhiira taanaan shillimaata tokko fudhachuun barbaada. Badhaasa kiyya fudhachuun barbaada. Badhaasni kiyya manas ta'ee makiinaas ta'ee wanta fe'aa ta'uu ta'e nan fudha. Shamara taanaan immoo egaa rabbiif naa kenne nan guddifadha. Shamara yoo taate jijjiiroo addaa duuba shillimaataaf jettee. Maaliif hin jijjiirama? Rabbiin naa kenne taanaan ta'e bakka ta'uu baannaan immoo dhiiran barbaada. Kanaafuu maal shillimaata jettaree shillimaanni maali bakka. Badhaasan barbaada. Dubartii dhaltee dhiira dhaltee rabbi sii kenna sana. Isa rabbiin naa kenne Sayidoon immoo dhiira barbaada waan ta'eef osoo dhiira dhalee fi badhaasa naaf qaba. Dirqama sana bira fudhachuun barbaade immoo aga ji'a shanitti eegee isa surprise gochuu barbaade bakka. Maal godha riyaatee ulfi kee ji'a 5 guutuu dide. Ima lakkoofna. Maal 5 jettaa gara jaa'imni kee gara ji'a 3 hin guunne maal haadha? Yeroo nama jaalatamaa dha beektaa miti. Kanasitti illee immoo fakkeenyaaf si'ii amala kee jaalatee miti. Ana immoo bakka siree irratti halkan halkan ana sirriitti na jaalata. Eenyu? Sa'idoon kiyya. Eshi. Isarraan dhiisitii. Kanaaf siniin ere. Kanaaf ila kanaaf nan hiikne takkaffaa ana laali. Lammaffaa immoo hayyuutuyyuu hayyuun bakka feete deemtee dhufti anillee bakka fe'e deemeetiin dhufa. Yeroo amma kanaa guutuu maaliif hayyuu akka hin hiikne beektaa inni? Wanti ta'eensi wanti toluuf. Waa'ee siree gubbaa manaa kanarratti waan goobazii taateefu ishee jaallata. Anallee akkasuma inni jaallata jechaadha. Kanaafiyyuu ati amma fakkeenya amala kee jaallate malee siree irratti jiraachuu dhiisuu danda'a. Ahaa, imaanaan taatu hin fedhu siin jedhe gara Inni maali ciisiidha bar bakka inni natti miidhaaf dirqama sitti himuu danda'u bar. Akkas jedhee sitti hime. Eeyyoo jechi Inni maal jechuu feetere? Wanta irratti taasisuu barbaade miti si galee jira miti. Inni maal jechuu Ilmi namaa fakkeenyaaf siirraa isa jedhu amala kee jaalate miti. Anarraa immoo ana yaa'u siree gubbatti jalatee halkan halkan na jaalataa jechaadha. Mee wanta bira dhiisitii Sumayyaa waggaa amma kanaa muluu maaliif hin heerumne jettee yaadattee beektaa? Isheen bareedduudha. Nikaa isaa waan irraa qabduuf kaa jaartii isaati akkamitti Isa dhiisi laamu waa'ee nikaa dhiisitu jechaadha. Ammoo amma waan nikaa keessa hin jirru laamu fakkeenyaaf sii kaase Sumayyaan hin bareeddi amala qabdi dhiirri kamtu ishee barbaaduu danda'a. Garuu akkamitti heerumne jedhi tokkoffaa ishii. Lammaffaa immoo hayyuu. Hayyuun hunduu waggaa takka waliin guutee jira erga adda ba'anii. Hayyuullee waan wal jaalatanii fireessanii fi bakka. Qo'eessitti ni maka. Jaalalli wanta biraa keessaa filaate ganaa uumaan beekanidha. Maal? Kanaafiyyuu inni hayyuu waan jaalatuuf qaba. Sumayyaa illee bakka ana jedhii hayyuu jedhii Sumayyaa jedhii jechaadha. Sa'idoon egaa maaliif akka jaalatu ifa dhala. Atis illee ni beekta. Maaliif jaalatamu? Sitti dhimma isaan amma sitti mekaare. Kanaafiyyuu dubarri Sa'idoon qammaste hundiyyuu dubara Sa'iidoo qammaste hundiyyuu akka saree maraattutti kaattee dhuftee dhokattee dhuftee Sa'iidoo argiti malee Sa'iidoo adda bahuu hin dandeessu. Osoo fakkeenyaaf hayyuun osoo heerumte dubartiin kamtuyyuu dubartii Sa'iidoon qammase osoo heerumaniyyuu dhokatanii dhufanii Sa'iidoo wajjin wal arku malee Sa'iidoo irraa gonkumaa adda bahuu hin danda'an. Eenyumtu asis Maaliif isarraa adda bahuu hin dandeenye? Maal waan ta'eef? Waan amma sitti beekan hunduu hin beekna bara waan maal akka ta'e mana hunduu keenya amma sitti meeqiiti. Maal beenama? Maati Sa'iidoo hin qammafne jechaadha anis hin qammafne jechaadha. Maal jechuudha moo? Maa si qabasee hin beeku. Ta'ii durra qofa maal jaalatta? Ani moo? Amala isaa. Amala isaa. Amala. Amala isaa afaan qammaftee moo maaliin qammaftee amala isaa naan jetta? Gowwaa ati silaa amala isaa qammaftee beektaa qoy? Amala isaa qammaftee beektaa? Akkamitti qammasarree amala? Arraba qammastee moo hidhaan qammastee? Qammasitaan naan jetta. Ee qammasitaan. Akkamiin qammasee naan jetta? Indee. Sahidan dhufe. Waalaikum assalam jaarsa kiyya bareedaa kiyya wayii. Yaa bareedaa kiyya akkam jirtamii? Dorgommii dha moo? Dammoo jechaadha. Sa'a takkaaf yoo si arguu baadhe jechaadha. Sammuun kiyya bakka maradhu maradhu naan jedha beekta miti. Bakka xiqqoo qofaa amma dhukaa ishee waliin bultanii miti masii gaa bakka taa'e. Eewa. Deemachi. Maal taate ree? Singaa eewa. Saayido Saayido maas gidduu hin yantee jechuun maachi teessisa moo? Eessa? Gidduu kee as gubbaa ta'e kottuti. Maaliif? Indee rakkoo qaba ee kaas gidduu keenya taa'uu qabdaa barati. Nee kottas ta'e indee. Maal jechuudha kun immoo dhugaa muudii hin taane wallaahi kottas ta'edha. Gidduu keessa maal? Dammoo harka irraa fuudhi maal harka amma attamaa walammattanii bultanii miti Ati garuu maal qixxee nu laashe yakka dalagaa jirtaa barati. Akkam qixxee? Ee wal gadhiisa waliin hammatii namaa. Maa qixxee kunoo qixxee si laaluutu hin jiru? Haa ta'u ka ijaa miti bar qixxee. Ati immoo muudii siin galu. Kottu gidduu keenya taa'i. Maaliif jidduu ta'a? Adda baasuun bari yakkadha dhugaa rabbi rabbi si Yoo gaafata. madde sin baase reen. Kottu kaas taa'i. Si guutuu si ilaalu jira inumaa si qixxee ilaalu jira. Ijaanii miti Saidoo. Kottu ni gidduu taa'i. Amma mukarra maal godhata anas ta'a. Mukarra si godhe kottu ol kaffeettamaa jira. Maaddee dhumaaf qixxee ilaaluu qabda barati. Qixxee mis ilaalaa jira ammas. Natti fakkaatu garuu ishee ammattee jirta fakkeenya nama inni bar. Kun qixxee hin jedhamu kaaree immoo. Akkas taanan amma bakki jiru manni kun eenyu mana eenyuti mana isiiti. Mana keeti. Isiin mana kana keessa jira. Miti ati immoo akka keessummaati. Amma isii bira taa'a isii hammadha taraan ta'e isiiti har'a. Yoo immoo mana kan kee dhufu imaan akka keessummaati si hammadha si maddee taa'a akka fedhe si goggodha jechuudha. Taraan gaaf taraan tan teeti jechuudha. Amma immoo taraan ta'e isiiti. Taraa akka isii yeroo jettu Saidoo naaf hin galle bara. Ati amma eeda na bira dhuftee turte miti. Garuu na bira hin bulle bara. Xiqqoo teessetu sa'aatii 6 7tti deemte bara. Na bira buluu kan si dabbare mana xiqqisho waan taateef ta'ee natti saalfatta ta'ee na bira hin bulle barati. Na dabbarallee hin jenne. Inna na bira hin bulle bara. Ishee bira garuu sa'a 24 bira teessaa miti. Aan lakkas gochuu qabda kaawwalee adda baasuu hin qabdu bara. Indee? Wallahi Sa'idoon Yoo nu madda sin dabbara. baase gaafa ani galgala wanni halkan sa'a 7 8 biraa ba'e miti. Innoo ee akkas ba'uu qabdu waa. Kompiitarri waan achi jirreef mana sana manni xixiqqeessuudha. Kompiitarraa dhimma cimaa waan qabuuf imeelaan waan sirreessuuf sababaa saniif jecha achi galee sababaa saniif jecha galee jechuudha. Maa kompiitara maa na bira fudhattee dhuftu silaa maa na bira otoo buluu barbaadde na bira buluu hin barbaanne malee. Lakki laaptooppii illee sila taateef fida kompiitarra guddicharra jira. Ayii. Kan barbaadu isaan dalaguu barbaade jedhi. Dhimma sanii fi biyyaa taraa san teeti rakkoon hin jiru. Na bira ooltee bulta. Hin oolaa ni bula maarree maarree. Bakka. Halkanii guyyaa dirqama keeti. Manni sun illee baay'ee xiqqoo waan taateef dalagallee naan mijooftu sanumaaf. Dalagaa maali? Ma dalagaa dha nuun taatu maal nu ta'ee? Ishi dhiisa rakkoo qabu maal dalagaa? Dalagaa sanii miti waan miti malee hin beektu. Qalbiin akkasii jirti. Beektaa kan hin kajeelle si laaluu, foolii kee buufachuu, imaan laaluu. Bakka guutumaan guutuutti mana kana keessa jiraachuudhumaan na kajeelchisee dhufee bara. Si kajeelchise. Ammaaf achuma jiraadhu. Garuu Duraaf mana akkanaa waggaa takkitti siin jedhe kutaa takkitti si kireessi keessa hin jiraattame. Waggaa takka siin jedhe egaa ati jiraatte booda akkatti meeshaa si guutee mana guddaa akkana siif kenna. Ayii haa ta'u garuu Sayido እኔ በጣም ተታዘቤ jira dhugaa dubbachuudhaaf. Si taazabee du'uuf ni laama. Maal rakkoon? Maali rakkoon jettee anan jechaadha. Ma xiqqishu keessa na keessee too hayyuu as bulchaa jirta. Garuu hayyuun as buluun seera miti. Anaa miti ka Ayyuu as bulchaa jiru. Ayyuun dheengadda sima biratti huyyuu dhuftee firaash as kaayattee as rafeettee firaash sanuu fuutee deemte miti. Halkan dhufti beekama as jira jechaaf argitee waan wacii fudhachuuf mallaqumaaf deemte Ayyuun. Ani bara firaasha kanneen fuudhe beekaan fuudhe akka isheen isin bulleef ture. Garuu jettee jettee asirra dhuftee bulaa jirti bara isheen. Kun isin irraa babbadan ta'u isin bulin jedhin arii manaa baasii maa ani yoo alan jiraa miti. Maaliif ari'amti maa bultu? Guyyaa takka takka dhuftu isin. Ayi maal ati gowwaadha bakka ilaa jechaadha. Fakkeenyaaf isin waliin raftu miti isin lammaan. Yeroo isin waliin raftanu hayyuun hin bakka hin rafti miti. Sayidoon tasa yeroo ala bahu fa'i qilleensa fudhachuuf ala bahu tokko tokko yaa maal fixanis galuu danda'a. Akka tasaatti yoo ishee argee ishiin immoo hin bareeddi yeroo raftu immoo hin bareeddi yoo argee jinniin tuqee isaan lachuu wanta hin taane godhan hayyuun inni ulfoofti. Maa rakkoo qaba yoo ulfoofte jaarti isaatiin iddoo. Osoo hin deein osoo anuu hin dhalle akkamitti si ulfoofti silaamaa lamanuu wajjin akka Ati yoo ulfoofte dhaltaa miti. Ulfi kee waliin guddatu maali eessa dhaqe? Kun kara bukkeetti ba'aa jira bara. Kara bukkeetti ba'aa jira. Malee ulfa kun ulfi kiyya. Ayyee ka ayyuu laali ayyuu nama sana dhimma dhuftii ma deddeemti waan biraatti miti dhuftee. Isheen dhiiraa qoy isheen dhiiraa as bultee kan baasu isheen dhiiraa maa seera qabsiiftu. Maa ati dhiiraa yeroo sana yoo ati isii wajjin bultee baatu san yeroo Haa ta'u sana malee jijjiiratte. qabattoo kee baaftee garafuu qabda hayyuula. Sii dhiisa ammoo waan barbaadde haa taatu jedhe. Ati amma maal isin maal irra turtan amma akkamitti? Yeroo kiyya irratti Ati amma haarta. akkamitti dhuftee maal haasaa turtan? Nama yaada dhufnee haasa'aa jira. Waa'ee ulfa isii kana gaafatu odaayyuu Sa'iid wajji deemii si haa marmarsiisuu jedhe. Ati immoo wanta hin taane naseen gowwaa. Waa natti himuu hin barbaanne ayyamantu. Imaan. Ulfi isii waliin dabalu jiin isii hin dabalu. Sa'iid yoo sodaatte ana wajjin nu deemi anuu si fidaa jedhe. Ni didde garuu. Ati immoo isa tokko ati Jiini ara kee imaan ji'a zimmi jedhii. Jiini kee ji'a 4 fi 3 irra waliin dabalu. Ulfi kee kanarra waliin dabalu. Imaan ati gowwaadha qoy siin galu muuziin dhiira bay akkatti dhiira hundatu waan akkasii naasaama. Jaarsa keetii miti. Haa ta'u kan mana Itti ulfee. salphata. Itti salphata. Ittiin salphadhu garuu waan akkasii osoo hin qabne duratti maal abboo qaanii ofumaafuu. Yeroo dalagdu sana. Yeroo sana immoo maaliif hin qaaneffadhes maaltu na qaaneffachiisa maal osoo himan nana. Kanaafuu yeroo dalagdu kan qaanofne maal goota yoo Amma haasoftu isin ciqiciqii Haa dhiisaati. ta'uu malee hin ta'u Amma isin wal akkatti himamu. ciqiciquu wal loluu dhiisaati. Wal loluu miti bar kun waanuma jirutti mee gaafadhee naa deebisuu. Garuu iccitii kootiif keessatti himuu hin qabdu waan dhiira barin waan akkasii gochuu hin qabdu. Haa ta'u kaaree. Isa duubaan qabatuu hin dandeettu si jenna. Kun haa ta'u kaaree maatti himuu hin qabdu kan waan dhaayatu. Itti himuu hin qabu. Ee. Maal yoo dhagaye maal rakkoo? Amma san dhiisaati isin. Ciqiciqii dhiisaati. Amma ati manuma kan kee taa'e jedhe as dhuftee waliin lolinaati. Mucoo as dhuftee hin cinqin jedhe. Hin cinqine bara isheen na waame bara. Marammaramuu anis si kadhee diddee marammaramuu diddeeme. Maa waan jedhee Saidii wajjin deemee marammarii bakka guddaa fidee si marammarsiisa. Saniin booda yeroo ulfi kee sun beekame yoo wajjin deemtee si marammarsiisee mana xiqqishuu san keessaa baasee mana guddatti si galcha adda kee hin jiraattu. Dhugaa nutti himi jedheen. Hin diddee haa akkuma argitu tana. Garuu garaan kiyyallee xiqqoo dhiibaa jira waan ta'eef natti hin tolu akkasuma. Amma ati ciqiciqii fi dubbii dhiisisii ofii marammaramuu didde carraa isiitti dhiisi. Gaafa garaan ol ka'e baatii takkaaf lama ni eena. Saniin booda baatii shanii fi yoo sadiitti ka'uu baate illee shaniif jaatti ka'uun oola. Hin oolu. Yoo san yeroo sanitti hin ka'in Ee. kijiba kan keetii fi Dhugaan kiyya adda ba'a. Eenyuun akka sobaa turte itti gaafatamta. Ee. Nan beeka. Galee kanaafuu ati dhiisi ati waan gaarii addee fi amala mee isirraa baradhu ati barnoota isirraa baradhu si haa barsiisu si haa Kanarraa moo kanarraa moo አስተምሪያት አስለምጃት በደንብ መከሪያት አስለምጃት እሺ maal gargadhiisa waliin hammatina Gattaa gargadhiisa. egaati jaartii yamaa Maal isee fungee kana ammattaa lafa hunda teessee immoo Ay. An jaartii Mana keetii gali mana dhufee ishee madda. Mana keetii haa gali. ta'u kaaree Mana keetii dhufee Hin ishee amma mana isiitii guyyaa isii dhuftee nu balleessin. Maaliin balleessi? Jalaan balleessin ati tole na arinati. Ati barsiisuu waa hundaayyuu. Eessa iddoo? Asiin taa'a kunu. Naa hammadhu lalle. Sirriitti naa hammadhu. Si hammadhe kun. Ee. Na dhungadhu bara na dhungadhu na kajeele na dhungadhu as. Si dhungadha. Ee. Awaa jaartii bara sin didu bar si dhungadha hin Kana didu. na dhungadhu. Boqoo miti afaanuu si dhungadha maarra tokko. Ara kaameraan jira. Maal? Ati guyyaa kaameraa keessan Diduu rab turteedha. Wayini maal mucaan bishqee akkasii sila maal gowwaan tun dhamaatu.